بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلينكي يا خن إسلاما بك جرتنتي نجيا في رحمن ربي قد إسن الرحاجراتو يويا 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 أملي يويا لهذا وبلينكينا كما بيكمو ديوتنا بيتي تينيا أوروميان نجي خيسن جرتو جيكم ساجرا لبنا ماتي تبهو جرا ديغاتو دنگلو جرا akkasumatti haawwaniitu booyu jira, daa'imaatu ajjeefamu jira, manguddootu ajjeefamu jira, dardara qeerroo fi qarreetu ajjeefamu jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra du'ee rahmata haa godhuu fi dhiiga Oromoo khasaree hanqate kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala itichee dhiiga kana nuu haa tursiisu. Obboleeyyan kiyya, yoo Rabbiin fedhe yeroo gabaabduu tana keeysatti abbaa fedhe haa ta'u, mootummaa biyya bulchuu jiru haa ta'u, akkasuma warra hidhatee gaara jiru haa ta'u, qaamotii paartii siyaasaatiin if moggaastee ummata keenya keeysatti filamuuf waan adda addaa gootu haa ta'u, bifuma fedheenu ka biyya bulchuu jirus ka biyyaan bulchaaf jeequmsa kaasu jirus tokkolleenu ummata Oromoo ajjeesee khasiltaan harkachuu barbaadus, akkasumatti ummata Oromoo ummata miskiina, ummata humna hin qabne, ummata ifiifuu dalagate kana, ummata akkanaa kana, ummata dalagatee hin qabne, ummata roorroon mootummaa wayyaaneetu irra turtee hafuura jalaan baafatiin kana yoo ka biyya bulchuu jirus aangoo dheereffachuuf kan ummata kana ajjeesu tahe, akkasumatti aangoo qabachuu deemus yoo ummata ajjeesee mootummaa shoorarkeessee aangootiin baajee karaan itti aangoorra turanii fi karaan ittiin aangootti bahanii ummata nagayaa miskiina keessaafuu ummata keenya kabaadiyyaa ka jireenyi isaanii harkaa gama afaanii ummata san ajjeesaniitii miti kan silxaanatti bahan. Tanaaf obboleeyyan kiyya, mee ummata keenya biyya keeysaa du'u jiru abbaan fedhe haa ajjeesu, waraanni mootummaa Abiyyi yoo fedhe haa ajjeesu, yoo fedhe waraanni shaneedha jee namni komatu kun haa ajjeesu, yoo fedhe qaamni biraa ka hidhatee jiru haa ajjeesu. Ummanni keenya du'uun qabuudha wanni nuti dhaammachuu barbaannu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala qur'aana isaa keeysatti yeroo sadarkaa lubbuu nama tokkoo eeguun akkasumatti hammeenya lubbuu nama tokkoo dabarsuun qabdu yeroo Rabbi qur'aana keeysatti dubbatu, man qatala annaasa faka'annamaa qatala annaasa jamii'a, man qatala nafsan faka'annamaa qatala annaasa jamii'a. namni lubbuu takka karaa isiin haqan godhanne lubbuu takka baase, dhiiga nama tokko dhangalaase, nama tokko galaafate, akka waan uumaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lafa tanarratti uumee addunyaarraa dhabamsiiseeti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa nama islaama, nama laa ilaaha illa Allah muhammadun rasulullah jettee amantu, nama safuu Oromoo beeytu, nama waan biraatitti amantu, nama muka gabbartu, nama dhagaa gabbartu, nama namaaf sujuuddu, safuu Oromoo keessatti illee lubbuu namaa, dhiiga namaa qisaasuun sirna gadaa Oromoo keessatti illee dhorkaadha jechuu. Lubbuun namaa hangana takka Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala fudhatama qabdi. Lubbuu namaa dabarsuun, lubbuu namaa qisaasuun hangana takka Rabbi subhaanahu wa ta'ala biratti jibbamti jechuu. Lubbuu nama tokkoo qisaasuun, lubbuu nama tokkoo galaafachuun akka waan uumaa Rabbiin khalqe ilma namaa kana guutuu addunyaarra dhabamsiisu dijee quraani. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا جي ربي سبحانه وتعالى أماس. أيه namni lubbuu takka jiraachise, namni lubbuu takka du'arraa baraare
akka nama uumaa rabbii lubbuu rabbiin uume tana hunda du'arraa baraareeti jee rabbi subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti. yaa mootummaa biyya bulchaa jiru yookaa ummata oromooti irrattiin humna waraanaa agarsiisee ummata oromoo kana qawweeniin firraa gaqqabee ummata kana ama 10 isaa taatu 20 isaa taatu 30 isaa taatu 50 isaa taatu hanga rabbina jiraachiseen ummata kana bulcha jettee yaadde mootummaan si dura ture khasirra humna qabu khasirra qabeenya qabu khasirra dhageeytii qabu ummata ajjeese ummata zallame namni aangoorra ture tokko hunjiru jechu hundinuu dakkan dakkaa ta'eeti rabbiin dhabame isaan godhe khaan kunoo khadiyoo tana maqaasaa dhoynullee wayyaaneenilleen darsa sii guurratee maqaletti galte jechu. akkasuma yaa qaamoota siyaasaa oromoo ka ummata kana bulchina ummata kanaaf sagalee taana ummata kana maqaa isaaniitiin aangoo qabannee ummata kana hoogganna jettanii yaaddan yookaa ummata kana hooggantanii aangoo qabachuu yaaddan kataatu taate ummanni isin ajjeestanii fi ummanni isin maqaa isaatiin aangoo qabachuuf yaaddan kun ummatuma tokko ummata saba tokko ka afaan kana dubbatu ka afaan kana dhagayu jechuu abba fadhe haa taatu shaneen gaara keessaa nama ajjeesutti haa jiraattu waraanni abiyyi baadiyyaa keessa deemee milishaa fi agaazii isaatiin poolisiin oromiyaatillee yoo nama ajjeestu taate abbuma fadhe ta'uu bifa kamiinuu yeroo ammaa tanatti dhiini ummata oromoo dhangalayuun qabu abbaa fadhe haa taatu abiyyi haa taatu daawid ibsaa haa taatu abbaa fadhe haa taatu khagaara keessa jiru haa taatu khakaampii waraanaa keessa jiru haa taatu wanni nuti itti himnu ummata oromoo ajjeesuun dhaabbachuu qabdi. ummanni oromoo amata dhufaa fi dabraa hunda gadadoon du'ee booyuun qabu. haati oromoo tabara 2014 irraa eegaltee bara 2018 tti booyaa turte imimmaan isiin zamana wayyaanee booyaa turte ilaa amman qorre jechuun. haati oromoo tasababa wayyaaneetiin imimmaan isii dhangalayaa turte imimmaan isii hin qorre sagalee booyichasiitu xiqqoo gadhaabbate malee. maaliif jennaan mootummaa kiyya ummata kiyya nama afaan kiyya dubbatuutu dhiiga ilmaan kiyya wareegameetiin mootummaa naa qabatee jetteeti xiqqoo gumgummii itti jirtu san sabrii godhattee uste malee. haati oromoo taqeerroo 5,000 ol akka adda addaatitti mootummaa wayyaanee firraa kuffisuuf qeerroo isii harka qullaa qalama itti khannitee sinqii xiqqoo takka itti khannitee gad ergite hanga ammaa imimmaan isii hin qorre. osoo dhiini haati qeerroo fi qarree imimmaan isii hin qoorin osoo imimmaan isii hin qoorin haareetti mootummaan afaan kiyya dubbata saba kiyya lammii kiyya nan ajjeesu naaf qabsaawaa jettee haati oromoo abdachaa turte. ummatatti waraana bobbaasuun ummata kana lafaa fixuun aad male seer male oromummaa miti qabsaa'ummaa miti yoo bolola aangoo taate male. qaamni siyaasaa khabara meeqa guutuu dhugaa oromootiifin falma je'ee gaara keessa deemee muka nyaachaa ture. zamana wayyaaneen amata 27 ummata keenya afaan qawweetiin gabroomsaa turte. guyyaa takko oonnatee dhufee mootummaa Tigree biyya keessatti shoorarkeessin ka amma humnaan harkadhe mootummaa kanaan kuffisee mootummaa qabadhee bolola aangoo na jirtu baha je'ee kayaadu. yaa obbaleesso amata 27 yeroo gaara keessa turtan san gaafa haati oromoo boochu gaafa haati oromoo gadadoo adda addaatiin rakkoon hanganan ja'amne irra geessu wanni isin dhuftanii rabbashtanii wayyaanee hirriba dhorkitan hin jiru jechu. yaa khabiyya bulchaa jiru yaa khabiyya bulchuuf ummata jeeqaa jiru yaa khabiyya osoo bulchu jiru aangoo dheereffachuuf ummata keenya dhiiga isaanii dhangalaasaa jiru. ummanni oromoo amaanaadha na ceesista dhiiga kiyya ka wayyaaneen dhangalaaste ka mangistuun dhangalaase ka hayla sillaaseen dhangalaase ka minilik dhangalaase xiqqoo naaf ol qabda naaf qorsita
imimmaan haadha sabboontoota qoorsita jee osoo rakkoo meeqa qabdu osoo dur wayyaanee wajjin taatee ummata kana nyaachaa turtu osoo ummata kana zallamaa turtutu badii meeqa tasilaa laaftutti dhiifama namaan godhamne ummanni Oromoo gara bal'inaan qeerroon qarreen akkasumatti haati qarree fi qeerroo dhalte gara bal'inaan qasilaa du'aayii si godhanii si buqqaasuu danda'an qasilaa ati nuun taane wayyaanee wajjin nu nyaachuu turte atiis akkuma isaaniititti deemii bakka asitti uumamne jettee dhagaa dhaabbatte sanitti galisiin ja'anii si galchuu danda'an ummanni Oromoo mee ummanni kuni yoo tawbate yoo badii isaatirraa bare yoo afaan mimmi'eeffate ummanni kun mee nu haa ceesisu xiqqoo experience qabanii yoo dhiiga keenya ol qorsan mee nu haa ceesisanii jaaniiti amaanaa takka takkaan lakkaawanii amaanaa ilmaanii fi itti gabbaran lafee ilmaan isaanii itti cabsan dhiiga ilmaan isaanii kadhangala'e osoo beekanii osoo onnatanii fuudhanii na bulchi na ceesisi jaanii sekkannan ka'ati guyyaa keessa baabura karaa sirrii deemu jiru hadiida irraa meeysite mootummaa irra turuuf qe'ee ilmaan Oromoo shororkeessitu yeroo nuti ilmaan abbaa gadaatu Itoophiyaa fi Oromiyaa hoogganu jira jennutti maaliif ka Oromiyaan hookkararraa bilisa tahuu dadhabdeef maaliif ka haati Oromoo tagaafa wayyaanee booyaa turte ammallee hafuura baafachuu dadhabdee ittiin bochuuf obboleeyyan kiyya mee sirritti dhageeffadha yeroo kana maaliif Oromiyaan dirree waraanaa taate abba fadhe haa ta'u waraana Abiyyi haa ta'u waraana Shanee haa ta'u waraana Jaalmarroo haa ta'u waraana Dhengee haa ta'u abbuma fadhe haa ta'u namni Oromiyaa jeeku jiru biifuma kamiinuu amantiinis safuunis sirna gadaatiinis fudhataman qabu jechuudha ummanni keenya zamana Mililikis numa boo'e zamana Haayila Sillaaseetis numa boo'e dargiin dhufee boochise wayyaaneen dhuftee boochiste Opidoonis wayyaanee wajjin taatee ummata kana lafee isaa qorquu turte ammallee ummata afaan kiyya dubbatu mootummaa irra jira je'ee bakka hafuura baafachuu qabutti ummanni kun hangam takka booyuu qabaa jechuudha yaa obboleeyyan kiyya maaliif diini ilmaan Oromoo saree hanqatee zamana wayyaaneetis zamana ilmaan abbaa gadaa mootummaa irra jiranis diini ilmaan Oromoo dhangala'a mee naannoo diini ilmaan isii itti dhangala'u jiru naannoo haawwan itti booyu jiran naannoo magaalaan shororkeeytee ummanni bahaa fi gala wallaale ummanni dalagata wallaale fatnoon itti ajajamtee agaaziin kutteeti humni addaa itti dhufte maquma jijjiirame jechuudha huma takka jijjiiramni hin jiru jijjiiramni kaanis saba kanaatu dhiiga itti gabbare dhiiga itti cabse lafee itti hururkeesse naa qabsaawi kootu karaa bifaa fi bilisaatiin kootu biyya keessa seeni sagaleen sii ta'a siin filadhaa na bulchi je'een tun hundi hanqattee kaan aangoorra turuuf kaan aangootti ol ba'uuf dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasuu taatee jechuudha dalagaan naannoon Amaaraa nagee jirti naannoon Tigraay nagee jirti finqil gaafa jaanillee ni dhadhoifatan ummanni ammallee nagee dhabe ummanni shororkaan keessaa bahuu dadhabde ummata Oromootii fi lafa Oromiyaati jechuudha hanga yoomii Oromoon booyaa jiraatti hanga yoomii haawwan Oromoo akkanatti gadadoon booyaa jiraatan hanga yoomii harmeen Oromiyaa boochi hanga yoomiiti harmeen Oromiyaa booyicha kanarraa imimmaan isii qorfachuu teessi obboleeyyan abbuma fadhe haa ta'u yeroo tokko itti faarsinee tokko itti arrabsinuu miti mootummaa biyya bulchu jiruus haa taatu ka biyyaan bulcha je'ee dhidhiitachu jiruus haa taatu yeroo dhugaa walitti himanii nuti ummanni Oromoo kanu ajjeesee aangoo qabatee mootummaa irra turuus hin barbaannu kanu ajjeesee gadadoo yakka barabaraan yaadanne dhiini akka onnen itti nu dhiidu nu dhiisee aangootti bahuus hin feenuu jehee ummanni Oromoo ka aangootti ol ba'uuf dhidhiitatus ka aangoorra turuuf ummata Oromoo afaan qawweetiin lafatti qabus dhugaa itti himuu danda'uu qabaa jechuudha yeroo kamuu caalaa silaa yeroon haati Oromoo
hafuura baafachuu qabdu yeroo haati Oromoo dhiiga wayyaaneen dhangalaasteef khaasaa harkattee teessee taaziyaa ilma isii, taaziyaa ilmoo isii, taaziyaa intala isii, taaziyaa gurbaa isii, taaziyaa haboo isii, taaziyaa ilmaan qabsoo tanaaf je'ee wareegamee itti teessee hafuura itti baafattu yeroo ammaa kana. Osoo haati Oromoo taaziyaa ilmaan isii kadu'e hin fixatin, osoo biyyeen ilmaan Oromoo kumaatamaan itti wareegaman taqabrii isaaniitirra jirtuu hin qoorini, ammaas haareetti buqqaasuun, hidhuun, ajjeesuun Oromiyaa keessaa eegalamte jechuudha. Duris zamana Haayila Sillaaseetis, zamana Darguutis, zamana Wayyaaneetis manni hidhaa afaan Oromoo dubbataa ja'aniiti warri biraatilleen warri nun tahin kaseenaa barreessu afaan Oromootitu mana hidhaa keessatti haalaan dubbatamaa jechuutu barreeffame seenaa ummata nun tahinin. Ammallee zamana ilmaan abbaa gadaa biyya hoogganu jiran kanatti manni hidhaa Oromiyaatis, manni hidhaa Federaalaatis, manni Itoophiyaa waliigalaa, manni hidhaa biyya Itoophiyaa keessa jiru ka waliigalaa afaan inni dubbatu afaan Oromoo ta'e. Yoomi ka Oromoon hidhaa jalaa bilisoomtu, yoomi ka Oromoon ajjechaa jalaa bilisoomtu, yoomi ka Oromoon lafa ifiitirraa buqqaafamu jalaa bilisoomtu, yoomi ka Oromoon kana gayaan biyya ifiitirra jiraachuu dadhabdee itti baqachuurraa bilisoomtu, yoomuma kadhiine harmee teenyaa itti qoruu taa'u. Obboleeyyan warri asiimaarree fi maarree haasoytan ana shu'uuna warra biyya bulchu jiruutii fi warra biyyaan bulcha jee aangootti olca'u jiruun qabu. Rakkoon na dubbistu rakkoo ummata kiyyaati. Rakkoon na dubbistu abiyyi kursii jala qabee aangoorra tursiisuu miti. Rakkoon na dubbistu jawaariif sagalee tahee aangootti isa ol baasuu miti. Waan tanarra jabdu waan Oromoo fi Oromiyaati tanama dubbistu. Dhimma nama tokkootii miti, dhimma Abiyyi miti, dhimma Jawaarii miti, dhimma Daawit Ibsaatii miti, dhimma Jaalmarrootii miti. Dhimmi nuti irraa haasoynu dhimma lafa Oromootii fi ummata afaan kana dubbatu ummata wajjiin dhalanne ka sagaleef tahuufiin haqanurraa qabdu dubbanna malee nama tokko faarsine kaan gabbuusne kaan ol qabne yeroon itti jennu hin jirtu. Yeroon yeroo tattaafatanii saaqqatanii haqa bira dhaabbatanii jechuudha. Abba fadhe haa ta'u yoo ummanni isa jaalate, yoo inni karaarra hin jiraanne adeeroo karaarra hin jirtu karaarra deebi'i jettee itti himuu danda'uu qabda. Dhugaadha jechuun akkan. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akkam jedha, nuti qabsoo kitaaba Rabbii keessa hadiisa ergamaa Rasuulaa keessa baranne qabsoon maal akka taate. Qabsoo maal akka taate Feesbuukarraa guyyaa keessa qabsoon nutti hin dhufne. Rabbiitu haqa keessaniif qabsaawa, dhiiga keessanirratti du'a. Osoo nama si ajjeesuu deemtu ajjeesse takkaan harkat duute shahiideedha. Kitaaba Rabbiitiin nu hime jechuu. Kitaaba Rabbiitiin nu hime. Roorroon obsinaahi obboleeytii teetta si jala gudeedamtu teessee laalinii kitaaba Rabbiitiin nutti. Haadhatee nama qabeenya keessi saamuu dhufe teessee ija banattee laalin harka marattee laalinii kitaaba Rabbiiti kanuu hime arran dhageenye Feesbuukarraan baran. Rasuulaatu amata 1400 dura nutti hime. Akkasuma Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam irra caalaa jihaadaati jechuun aduwwii wajjiin dhaabbattee aduwwii dura dhaabbattee morma irraa murtee morma innis irraa mure takkaanuu shahiida tahuu miti. Irra caalaan jihaada mootii zaalimaa dura dhaabbattee haqa itti himuudha. Abba fadhe haa taatu ka biyya bulchuuf deemus ka biyyaan deemus ka ganaa biyyaan bulcha je'ee yaadus haa taatu irra caalaa jihaadaati jechuun nama aangoo qabu, ka mootummaa qabu, ka ummata zallamu jiru, ka ummata miidhu jiru, ka ummata dararu jiru, ka ummata hiraarsu jiru. Ati sirriirra hin jirtu jettee ummatan zallamin dhiiga ummataa lafatti hin naqin jettee itti himuudhaatu jihaada irraa oliiti ya Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Gariin namaa gizee jihaada jahanni rifata. Tanaaf mootummaa biyya bulchuu jirus haa taatu ilmaan Oromoo gabbahee dhugaa itti dubbachuu qaba. Warra aangotti ol bahuuf tattaafachuu jiranis haa taatu ilmaan Oromoo sheekan teenya, darasaan keenya, abbootiin amantii, abbootiin gadaa, hayyoonni, manguddoon Oromoo, haawwan Oromoo, beeytoonni Oromoo
qabaatonni Oromoo miskiinni Oromoo sagalee saba kanaaf ta'uu qaban yeroo kamuu caala alagaan nurraa kutte hafuura baafanne Oromiyaan nagaya taate jennee bakka alhamdulillah jennee osoo rabbii keenyaafuu galata galchine hin fixatin manni Oromoo gubachuu haawwan amata 80 sababa ilma isii fincileef ajjeefamuun daa'imni xiqqaan du'uun namni ajjeefame maquun irraa muramtee waraabessaan nyaadhamuun abbaan fedhe haa ajjeesu waraanni Abiyyi haa ajjeesu yoo feete shaniin haa ajjeesu bifuma kamiinuu lamaanuu haa ajjeesanii fudhataman qabu lubbuun namaa qaali qotee bulaan isin abbaan fedhe haa ta'u baadiyyaa keessatti kaan waraana waa nyaachisuu didde jee galgala dhufe ummata saamu waraanni mootummaatis qaama nuun lolu jirtu if duubaan dhokeessite asitti nafaqu jira jee qotee bulaa miskiina ifiifuu mana citaa mana biyyee mana dhoqqee jaarratee bakka rafuun qabne san keessa mataa kaayyatu dhaqee irra gubee dhaabbatee dhiichisu ummata naannoo Amaaraa keessa masjiida dhiichise miyyam jee itti dhiichisu saniin maali garaagarummaan teessa ayyan kaan fadhu uniformii haa jijjiirratu fadhu uniformii sana haa bitatu fadhu mootummaa shoorarkeessuuf haa ta'u fadhu waraanni mootummaa akkas haa ta'u yoom maali dhiirummaan mana qotee bulaa Oromoo mana citaa ibidda itti qabanii dhaabbachise ihimminau jahanii dhiichisuun dhiirummaan takkaanuu aangoon namaa dabalamtimo takkaanuu aangootti ittiin bahan yaa ummata kanaaf sagalee ta'uu barbaaddu dhugaa ummanni kun qabuuf falmiiti ummanni dhugaa arkee dhugaan si jala deemee si bira dhaabbata yaa biyya bulchaa jirtu ummata kana gadadoo adda addaa keessa nayite if jala qabdee ummata funyaan cabsitee bulchuu dandeessuu miti ummanni Oromoo ummata jaarraa kamuu caalaa bayyanatee jiru ummanni Oromoo ummata dheengadda bilxiginnaa fi warri biyya gale kuni tokkummaa isaanii sharasharee jijjiire amma laaffisatana malee ummata tokkummaan isaa bara 2014 irraa hanga 2018 wayyaane funyaan lafatti riganii isaanii qaama guuttate isaanii meeshaa waraanaa guuttate harka qullaa taankii dura dhaabbatanii tokkummaa isaaniitiin walta'uu isaaniitiin tarsiimoon masakamanii ummanni Oromoo wayyaane ra'aane wayyaane Tigraay galche kana nuti dhaabni siyaasaa biyya alaatii galchees mootummaan bilxiginnaa biyya bulchuu jirtus ummata Oromoo tokkummaan isaa ititee amata meeqa booda wal dhage'ee wal jala deemuu eegale kana kaan as buta kaan achi buta kaan ol buta kaan gabbuta kaan maanan deeggarre jaa kaan maaf sagalee naan taane jaa kaan maaf qabeenya naan baasne jaa ummata Oromoo zaliil godhe warruma siyaasaati ummata Oromoo zaliil godhu jiru ummata dalagata dhoorkan ummata jireenya dhoorkan ummata nagaya dhoorkan rabbi subhanahu wa ta'ala aboo rabbi ni dandaya yaa nama zallamu jirtu rabbi dhabama si godhee dachii tanarraa si haa xaragu والله لأنصرنك ولو بعد هنجي نتورتي مالي سمان غرغارجي نما زلمم هندانو ربين أورومو زلممتتنا أورومو زلممتي آمت دبا في شنتم ظلمي نسين هفنه أورومو بيانتي قبصويتي ربين برد عبتي ويانا إفرا خاستي أكوما ويانا إفرا خاستي ظالم أبا فيتي أبيي ساتاتو خابيي بود دفو ديمو ساتاتو أورومو ظلمي هندجيسو ظلم أمة أورومو تيف نجيا ملسو أمة زلميتي رب سبحانه وتعالى بك حمتو إسا كبه دكن دكا إسا قده موتي الدنيا تفنيان قوتته تافان قوتته تريفين سائلاك إنساتي هدته ترب سبحانه وتعالى أنقر ترسيسه خانا رب جتشو تليهات اللي موتم من فرعون توني بده جتشو موتم من فرعون أنا ربكم الأعلى جتوه نبده موتم من الدنيا تكون تونس بدوف تيسجتشو يا أبليسو هنگا يوميتي ديغ إلمان أورومو دنگلاسا إلمان أورومو أفنا إلمان أورومو متاق كبا إلمان أورومو من إرقبا إلمان أورومو هدا إلمان أورومو أجيسا إلمان أورومو بياباسا إلمان أورومو بكتشيسا أنغور ركمت توران إلمان أورومو حالا خنهون دا إرت راوچامو أكمت أنغو بهتين برموتي خيته سيبول چانو أكمت آدمت يا أبليسو خوتا
nuti qaama siyaasaatti jennee waliin hiirru. Oromoon tokkummaani suduudaan salfii takkarra dhaabbannee falmanna. Abba fadhe haa ta'u yoo abiyyiin sirriin jiraanne abiyyiin sirriin jiru jennee falmanna. Yoo warri gaara keessa ummata shoorarkeessu sirriin jiraanne sirriin jiru sirraa'u qaba jennee falmanna. Koottaa yaa Oromootiyya lagaan waliin qoonnu, gosaan waliin qoonnu, gandaan waliin qoonnu, karaa tokko dhaabbanne, afaan tokko dhaabbanne, sagalee takka taane, iyya takka awwaalallee, harka tokkoon waa qabne, miila tokkoon tarkaanfanne, arraba tokkoon dubbanne, funyaan tokkoon waa fuunfanne, gurra takkaan dhageenye, wal jala deemne, sagalee walii taane, injifanne rabbii keenya itti kadhanna. Koottaa yaa Oromootiyya. Yaa namni Oromoo Facebook irra teessee gosaan, sabaan, gandaan, naannoon, shanyiin, gandaan addaa qoqqoodu geessee dhaabii waan akkanaa yeroo kamuu caalaa yeroo Oromoon walitti dhuftee tokkummaa isii labsattee sagalee taate mootummaa zaalimaatis hagana isii gabroonfachuuf sagalee funaannatee ol bahuu deemus firraa qabdu. Tanaaf obboleeyyan kiyya koottaa ummata Oromootirraa ajjeechaan haa dhaabbattu. Ummata Oromootirraa hidhaan haa dhaabbattu. Ummata Oromootirraa buqqaafamuun haa dhaabbattu jennee ummata keenyaaf sagalee haa taanu. Yeroo kamuu caalaa yeroo amma Oromiyaan itti shoorarkaawaa jirtu, yeroo haati Oromoo osoo imimmaan isii ittiin qorin ammallee lama dabbooyaa jirtu jechuudha. Yeroo kamuu caalaa yeroo warri mootummaatis jilbiiffatee dachii Oromoo dachii dhiigaa fi lafeen ummanni kun kunuunfatee asiin eege sharasharame ka'aan gorra jiru hundi dalagaan isaa sharasharee dachii hiiree shishiree kan alaga gurgurata kan maallaqaan gurgurata. Nama meeqa arkine nuti gaawara siyaasaan taane saaxiluun dalagaateenyaa miti. Nama meeqa ka eega mootummaan jijjiirama dhufe maqaa adda addaatiin biyya tana dhufe dachii nama gurgurate ka qabeenya nama saame nama meeqa beeyna nama meeqa maqaan nu bira jira jechuudha. Ka mootummaa tanatti mataa qabatee dachiin gurguratin hin jiru, ka ummata saamin hin jiru, ka qotee bulaa Oromoon zallamin hin jiru, ka qotee bulaa Oromoo hin boochisin hin jiru. Ummata Oromootiif qabsoine dachii ummata Oromoo jala qabna, asii immoo maqaa Oromootiin dachii ummata jala saama, asii biyya alaatii nama yaame nama 20 taha miliyoona 2 darba, miliyoona 5 darba, dachii kaarameetira hanganaan isinii darba, isin mana irra jaarradha. As duubaan immoo waan silaa ummata kanaaf galuu qabdu khiishanaa kaaya qotee bulaan Oromoo achii booya kan kaantiibaan kan kabiraa achii qabeenya miiliyoonotaan doolaara miliyoona maarree miliyoona lakkaawwatee khiisha kaayyate jechuudha. Qotee bulaan Oromoo kadachii isaa irratti qotatu ture sumuunii takka maleedha boru deemee naftanyaa Finfinnee keessatti mana jaarrateef zabanyaa tahaa jechuudha. Tana qabsoon qabsoo saba zallamuu, qabsoo qotee bulaa dachii isaatirraa buqqaasu, qabsoo qotee bulaa mana citaasaa ka bakka keessatti qabbanaa fi oowwallee dandamachuu hin dandeenye bakka inni mataa kaayyatu jala gubuun tana qabsoon, tana saba jaalachuun. Kaanis gaafa mootummatti dhufu hidhuun mooyamu, ajjeesuun mooyamu, sablachuu hundi afaan mimmi'effatee mootummatti dhufa. Gaafa mootummatti dhufe bakka arkate akka arkatee sabatee lafa taa'e ummanni deengadda isinin ajjeesu, isinin buqqaasu, akkanaan isinii ta'a, oliin isin fuudha, isinin diba, isinin urgeessa, isinin qubsa, isinin gabbisa, isinin duroomsa, isinin ceesisa, isinin kuffisa je'ee saba ballama seenuu tureef osoo amata laman gahin flip everything upside down. Subhanallah. Rabbi subhanahu wa ta'ala dhiiga Oromoo karaa malee akkanatti dhangala'u jiru kana warra dhangalaasu jiru kana Oromoo fi Oromiyaa irraa dakkaa godhe isaan dhabamsiisee dhiiga keenya nu haa qorsu. Yeroo kamuu caalaa yeroo nuti jilbiifanne galgalallee kaanee du'aa'ii itti goonu yeroo tana jechuudha. Nuti miskiina humaa takka hin qabnu, wanni nuti qabnu du'aa'iidha. Yeroo kamuu caalaa yeroo nuti kaanee mootummaa tanatti qabsooyne akkasumatti warra mootummatti ol ba'u ummata shoorarkeessitus qabsooyne karaa haqaatiin deema. Mootummaan biyya bulchaa jiru yoo ummata kana jaalatte, yoo ummata kana kabajje, yoo ummata kana waan isaan fadhaniif goote, ummanni kun rakkoo biraa takka hin qabu. Mootummaa si wajjin saammachuurraa bolola aangoon qabu ummanni Oromoo wayyaanee nu amata 27 bulchuu turte. Ati afaan Oromoo babbareechee bulchu taatu dhiisi. Tanaaf ummanni Oromoo yoo ati nagee isaaf kan ite nageessii kanna. Ummanni Oromoo yoo dhiiga isaa tiisitu taate si tiisa mootummaallee si jala qaba jechuudha.
Tanaaf mootummaan biyya bulchu jiru ummata Oromoo ajjeesuu dhiisa. Ummata Oromoo ajjeesuu dhiisa. Warri biyya alaati eega qeeroon qabsooytee biyyatti isin galchite qeeroo jalatti mataa qabatanii ummata Oromoo buqqaasuu fi ajjeesuu dhiisaa isiniin jenna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Oromoo teenya nu haa bilisoomsu. Rabbi ni dandeeya bilisummaa dur kadhachaa turreerra tabareeddu. Bilisummaan annanii nama beekuu dhugaa jee Sheekh Muhammad Rashaad. Yaa Rabbi bilisummaa teenya nuu fidi, dhiiga keenya nuu qorsi, mootummaa zaalimaa tanaas nurraa buqqaasi, nama Oromoof ta'u, nama Oromiyaaf ta'u bakka nuu buusi jennee si kadhanna. Haadaa wabillahi tawfiiq wa aakhiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.